Adiina murteen tiyyaaf asumarratti. Addaaf naa akka sana. Addaaf na badalaan ilillii irraa haftu. Addaaf naa siin jedhi siin sun ajaa'ibsiisaa ture illee. Anaa taatu wal fuunaa maaliin ka biraa ka Silaa dhalaan dhalaa fuudhu taate ni fuutaati. Jaa isiin sun gartee ilillumaa sun Maal jaarsa. ejaan dhuga boorsaa fira duudee minyatu jira. Boorsaa ol kaatee fudhachuu akka dhalaan siin fudhaatu. Fittiin kijibin mee. Hoo. Fittiin kijibin. Kanaan kun akkanaa qabu fudhadhu deemu boorsaa. Ay koo maal kan sani Kai maraatti. kai fudhadhu deemu boorsaa. Ay harakaata goggodaa Kalaas kai. Niin hin deemne Kai, dhuga fidi. hajiru. Suuraa hin deema. Ati illee fuudhi tan Niin fuudhaa deemu dhalaan Duniyaa fuudhaa. taa akkasii taa afaan dheeratu duniyaa. Warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa qabdanii akka nagaa fayyaa qabdanii abdii sirraa qaba. Akkasuma isin jaarraan tana eenyu piraankii godhu deemtaa liina akkuma dheengadda kaameeraa dhoyfadhee isin isii mubaarak dukkaana gabbaani ammaaf na bira hin jirani mee ilillii yaada isin ililliin gandummaa oftii akkana yeetiin isii aarsu deema aarseellee boorsaas illee fuudheetiin as kaa'eefi akkasitti waan isin jettu walumaan ilaalaa isin jaha yaada kiyya mee jala deemaatii hordofaadha sirriitti viidiyoo kiyyaan illee ilaalaadha laayikii tuqaadha koomantii illee barreessaadha yoo isinitti tole immoo sabiskiraayib illee godhaadha sabiskiraayib garuu likkitti guddisaadha sabiskiraayib kana mee akkasii viidiyoo illee isumaaf hin dalage na jajjabeessan isin hin jeessin waa hundaafu akkasii hanga dhuma qophii teenyaatti nu faana turan isin hin jaa kaameraa kiyyu dhoofadheetiin amma balaa itti buusa waan isin jettu walumaan ilaallame ilillii jalaa hin hafamoo hin dhiisee itti moo waan isin jettu waa hundaafuu an walii ilaallaa isin hin jaa akkasii daawwattoota keenya nu faana daawwattoota keenya kunoo kaameraa kiyya asitti hin dhoofadhe waan isin jettu walumaan ilaallaa isin hin jaa. Har'a baraan itti buusu deema ati. Warri na deeggartanii fi warri si deeggartanis har'aan tana dubbiittiin akiraatiin gaafachuu deema. Binaan dhufu jirti. Isii mubaarak ala gabbee dukkaana kutanii jidduuniin kaameraa dheeffadhe. Akkasiin isin hin jaa nu hordofame. Maal godhu jirti ba? Mubaaraka. Alatti hin dhiisee. Alatti hin dhiisee karaarra maal eeggate? Haa taphatu ture maal? Haa taphatu akkanaatti laga. Eega. Mubaaraki fuudhee ol baasii fardi raasii bilbilee si yaame. Haa taphatu gaa ijoollee hojii taphachuu jira. Akkamitti taphatanii galgala yeroon ture dilmuun karaarra hin taatu. Maal taati isaati akaaliifuma galgaluu deemtuun kana galgaluma malee akaalifa hin beektooti. Hawwan galgalaa miti halkanii guyyaa akaalifa wallaaluti akaalifa si akaalifa hin deemu jira. Namaas na arrabsiiste. Namni hundi na arrabse sababa keetiin ammoo maal dhufte maal ta'e? Anaan nama si arrabsiise? Ee siin nama na arrabse. Anaan nama si arrabsiise ma siin nama if arrabsiise? Siin na arrabsiise. Bara akkasii anaan amma ati bara jechuun waan waan na kee na garaa jiru bara ati himadhu naan jechuudha. Himadhu ayyee. Egaa jechuun nama arrabsite qaba fakkeenyaaf amma duniyaa fa'aa duniyaa mee duniyaa fa'aa maal jechuun maal jechuun mee duniyaa arrabsite miti? Tammi duniyaa sun. Duniyaa maal jechuun arrabsite? Maal si Maal godhe? arrabsite si? Maal arrabsite? Ee. Arraba maal si jette? Waan arraba waan takka tan si jette hin qabdu. Qilleensa rabba ilaalime jecha isin naan jedhe. Wallaa waan takka isin hin jenne obboleetti akkamatti lafaa kaayetuma arraba dheeratteetuma arraba qaratteetuma arraba ati miidiyaa kana wanni fayyadamu jirtu bar arrabumaa miidiyaa fayyadamu jirta. Maal arrabsanii? Maali? Amma durallee Arrabsu jira. amma durallee Maal na arrabsu arraba jira? arraba takka lama sadi jeete sitti hima dhiisii waan akkana nama arrabsu tana dhiisii siin jee guyyaa yeroo meeqaa sitti hima? Nama na arrabseen arrabsee obboleessan. Si arrabde arrabni kun sirra irraa coraa sirraa fuudheen deemuun jira. Namni sababa keetiin na arrabsu jira. Duniyaas ifiif dura miidiyaa gubbaa baatee na arrabsite. Haa si arrabsitu. Maaliif na Sirra irraa aree hin arrabne. Ay, isin na Ati wanta ati arrabsite, ililli ati amma durallee sitti siin jee sitti wanti jeetin jira. Ililli fakkeenya ati gantummaa irra gortee fakkeenya wannummaa ililluma hayyee waata biroo haftu amma ililluma jala dhaabbadhu. Hin dhaabbadhu ililli jira. Wallaahi jala dhaabbadhu gantummaa Wallaahi hin dhaabbadhu. ati amma gantummaa of jirta gantummaa. Hin dhaabbadhu. Dheengaddalee siin jedhin ture. Gandummaa fi fakkeenyaaf firummaa of jirti malee fakkeenyaaf akka fedhe yoo ta'e jalaa hafi kalaas. Hin hafu. Ammaan booda waa'ee isii illee marini kalaas. Ammaan mara amma kaameeraa kaayyaddeetiin ammaan tana mara. Wallaahi martu. Naaf ililli jidduu abbaan fadha seenuu hin danda'u. Bultuma teenya saniitu hafa malee naaf ililli nadda nafu. Sin ari'a waan obboleetti dhalaa dhabee sin fuune. Miila kiyyaan Dhalaan hin guutuudha. deema. Miila kiyyaan hin deema. Kalaas. Bakka ati na ariitu sanuu na eegalu. Dhalaa dhabee sin fuune sin ari'a. Anaa dhiira. Eegaa fiidiyoo san dhiisuu irra fiidiyoo san dhiisuu irra daboo fedhame. Ee. Bateetti illee dhaqi. Fatiyaa dhiifama gaafadhu. Bar Fatiyaa waan Fatiyaa ta'e. dhiifama niin gaafadha Fatiyaa waan takka waan si goote hin qabdu. Fatiyaa dhiifama niin gaafadha jeemi garuu ammoo ilillii jalaa hafi Jalaaf takaa san jaalattee dirqamtu taati fakkeenyaaf. naaf Fati eddaaf na badala naaf ilillii naddaaf. san ture akka jedhan dhageenya allaattiin akkaan barartuu duutee lafaa jedhan. Akkasuma. Akkas hin turte yoo turte malee San bar hojiin irra dhayna. Kalaas maali? Wanni si wanni si godhan Ilillii jiru. jalaa dhaabbadhu, ilillii jalaa dhaabbadhu, maaliif hin dhaabbadde? Ilillii haasoo, ilillii illee afaan kee keessaa lafa kaa'i, ilillii illee afaan kee keessaa buusa. Aboo obboleetti khalaas baaraa fuudhu yoo fedhe haa dhiisu. Ani suma jala hafiin siin jee bar waan biroo hin jenne. Hin hafuun jee baran ilillii jalaa. Ati gantummaa kanarra maatuu barbaadde gantummaa fi firummaa irratti duumaa Niin barbaadde. du'a kalaas eega namni hundi gandummaa irra duuta naan jaan ee ililliin ganda kiyyaati. Gandummaa fi firummaan oofu jira. Sii fi warri akkas jusanis koottaa isin hundi. Amma ati dhiiga dhiiga gandummaatii fi Dhiiga firummaa gartee mi kan oofsan amma tana gandummaa fi firummaa teetoo ati amma tana maaf lubbuu tiyoo sodaadhee tiyyaan ajjeesuun ooltu. Hanga. Ee wallaahi naa rafu yoo dhalaan akka feete maalitti hin beekan naa rafu fakkeenyaaf yoo uleen akka isee ofiin seetan annee. Ajjeesuun oolee. Ee kan beeku kan firummaa fi dhiiga dhiiga firummaatii fi dhiiga gandummaa isa keessa jira. Ee bakka ililli jala hafi naan jennaan si jeessu sanuun oolu badalaan ililli. Tana haataniin jiru addaan lubbuu dhiira gurra obboleetti an siifini mala darsa kee boorsaa kee tokkichaa qabdu gartee shorreeffadhuuti ilmoo tiyya naa fidiiti shaaraa rakkuuti Dhugaa keeti. akkas Dhugaa keeti. sanii ala waliin hin qabu ta biroon jirtu an. San dhugaa keetiiti. Ee haa idda Ati dhiigi duniyaa maal sii kannite ililli maal si dhorkatte. laal taniin siimu ta duniyaa achuma dhiisiyu Mahammadis fannistuufis Kiyyaa saniif siif jala oofte kiyyaa gurraachi san. Gurraachi sunis ilillii akkanaan gara naa galchii mirxiqqinnoodha jechi inni jiru san garteemi. Jechi sanillee keessaa dhaabi gana akkuma isin marra isumarrattu siifninis akka jettanii viidiyoo takka illee akka mara. Waa'ee. Tanumaan isin hima. Waaw meelee. Siifninis akka marree jira fedhu haa jaalatu fedhu haa jibbu Akkana jee fiidiyoo inni inni marullee isallee ittiin hima boru. Hay dhufaa hin boru ittiin hima. Ati maal Atilleen bitamtee na dhuftee. atilleen keessaa baatan bitameetti si dhufu miti yoon fedhe wanta ta'etti si dhufaati. Kalaas ati haasoo akka isan keessaa baatu moo keessaan baatu? Hin ba'u keessa. Keessaan baatu ni naa waliin as jiranii gaara. Yoo haasoo san dhiisuu baattee fakkeenyaaf Ani hin gantummaa dhiisu siin jee bar. Aboon feetullee dhiisi bar sitti himu jira amma. Anis bar sitti himu jira. Arrabni egaa arraba ta'e. Haa na arrabsanii haa na dhiqanii. Anis arrabseetiin duniyaa asirraa dhiqa. Nama biraa Wallaahi numa narrabsu duniyaan numa Wallaahi ni narrabsu. narrabsu. Duniyaan bara Duniyaan baruu. duniyaan bara haa dhiiraa dubbare. Ana haadha dhalaati. Laa haatilleen haa dhiiraati fakkeenyaaf si arrabsitee mi ni beektaa mana siin namni manguddoo ni jedhu. Manguddoo san fudhattee dhayitee duniyaan. Duniyaan tun akka Wayii jettee sodaa isiitii fi numaa manguddoo fudhadhee dhaqee duniyaa waliin nu araarsaa jira. namni biroo walitti isin araarsee anaaf jaarsiitu ni jira. Nutuu walitti isin araarsee. Naaf jaarsa isii sanuu ganaan ammallee jaartii biraa geessee fi duniyaan adda baasu. Akkana itti ofitti hin taphatin wallaahi Akkas ni gargaara. wallaahi duniyaa akka jedhan nama shanuuf jaa'u torbaa mana siisan dhayitee dhalaa geessuu fidhiisi. Warra biraa ura qabdee ala shaaraa argatanii. Ni laaltame. Wallaahi billaahi bilaashi. Yoon ani hin geessineef Abdallaa sii fi duniyaa jecha agaruuf ta'e. Wallaahi billaahi geessuu hin dandeessu. Duniyaan waan arrabsituuf hin qabdu. Duniyaan nama kabajaa qabu siitu shallee baalagee haraara deddeemtee akkumatti Bagaan ta'e. kaateetuma namatti waan garte nama wantatti malee. Bagaan ta'e. Nam si arrabsi arrabsu si dura lafaa kee duniyaa mana sitti itti dhaqee isiis achi waajeenii fiidiyoo irra martee akkana jettee waan garte karaate malee Sanis waan maaliif takka waan si ilillii godhe. barbaree maarra jettee haasofte saniif hin mana sii dhaqee. Haa itti neetu ati itti neetu maal si galchus? Ka itti neetu gaanaa irraa itti naqa malee. Eenyutti? Duniyaa sanii. Ati bakka duniyaa buuteeti ilillii itti neeta bakka ilillii buutee duniyaa itti neeta. Ee ilillii fi an nama tokko. Nama tokkummaa bari ilillii bari ililliin fakkeenyaaf ililliin isin ilillii akka ililliitti atilleen akka liinaatti liina. Liinaanis ililliidha ililliinis liinaadha. Ati fakkeenyaaf yoo baar kun isiin fuune akkam taatu sume? Kabiraatiin fuudhisa. Isii akka itti riirta karaa baar abbaa hamsaati kalaas isii yoo isin yoo isii eegaa gandummaa Obbuusis. gandummaa Dhage. dhage gandummaa firummaa deemtaami yoo itti darbitee sanuu fedhuu jeessi dhiisee. Yoo isii dhiise abbuma inni abbaa Hamzaatiin fadhu abbaa Hassanii fi abbaa Hussein ilaalaaf. Kalaas akka sanaan kaaree Mahammadu laaltee jechuun Mahammadu sanitti haa heerumte. Mahammadoo kalafa jiru miti. Kanuma jaartii qabuun laala. Yaa abbaa kee obboleetti amma sanuu seefni maami wallaahi billahi baarii baara akkattee kana jettee baariitti jaarimattee mirxiqinnoo jette jettee of san dhiisiiti sana hunda keessaa bahi seefni. Atuu waa'ee akkanaa keessaa bahi. Bari marinii siin jee viidiyoo Ni mara ganama baruutiin maree gadhiisa. Wallaahi viidiyoon marti. Ayyee wallaahi. Haasawaa dhedheeraa si wajjin danda'u atilleen ilillii irraa irraa gabbuu ilillii irraa bishaan qabbanaa. Ambar ambar Mahammadii boru haa dhufu. Ilillii jalaa dachiin martan gubbaa samiin martan. Nuti waan fedhe illee godha. Ambar waan biroo hin jenne. Kalaas akkas jettee tume ilillii gandu ambar waa ilillii yoo fedhe viidiyoo ilillii gartee mi mari saa 24 ilillii viidiyoo mari sansan hin galchine. Gandummaa ililliin ganda kiyya akka nama Aboo gandummaa abbaaraa. noofne na dhiisi Abdalla. Ani hin beeka akka ati gandummaaf duraanin si beeka osoo ati akka ati gandummaa ooftu si beekuutiin si fuudhe teessu waan jiraatu. Maa na fuuta ree akkas taanaan kalaas. Nin beeka kalaas yoo jechuun akka ati duraanuu Aganda kiyyaatiin heeruma gisee sanii. dhiirraa qabda karee barbaadadhu karee ka ollaa mana keessanii jidduu heeruma karee ka ollaa mana ana amma bara waan birootii miti micaa keessirraa hin qaban. Obboleetti waa haasoo kana dhiisuu baannaan. Qabadhu. Wallaahi siraa hin qabne dhugaan siin Qabadhu jaalladha. ollaa kiyyaatiin heeruma akkas taanaan. Hollaa keetiitiin siin hin jennee bara. Laa kan mana Aganda kiyyaa. kan mana kanaa gabbaanii mana kana seenan gartee naaf diina murteen xiyyaafte asumarratti. Addaaf naa akka sana. Kan Addaaf na badalaan ilillii irraa hafu. addaaf naa siin jedhi siin sun ajaa'ibsiisaa ilillee. Anaa taatu wal fuunaa hoo maaliin ka biraa fagannaa. Silaa dhalaan dhalaa fuudhu taate ni fuutaati. Isiin sun gartee illuma sun jaarsaa si taatu. Anaa taatu wal Ganama buruura ganama buruura gartee darsa kee guurratteeti ililli bira Ni galti. turtee. Wallaahi ililli bira galti Ni ganama turtee. ganama buruura. Deem kaati na dhiisi mana keessa. Bar Bas asii mee boruu ganan dalagaa irraa galee mana kanatti akkas taanaan sin harkin illi bira kaatee deemti. Darsa kee guurrattee wallaahi billa mucaa kiyya niin deema dhanan. Fitti Sin kijibin. dararu mubaarak kiyya nama guddaa amma guddatee jira. Amma si guddisee harafaata godhi. Ati guddisu baattu rabbi guddisi ilmoo ati guddiftu ati fakkeenyaaf yoo bakka sanatti haasoo irratti addanafuun addanafu taate jettee mi? Ee wani an siin jiru an jaarsa keeti yoo siin taane man taame Naan taane. nama deemtaa obboleetni kottu sana. Ililliirra hafuurra bultiin tiyya san hafu naa wayya. Akkasi bultiin tee sun ni hafu. Ee. Ganama boruurraa kaateeti Mahammad illee ittiin himu. Arraan booda viidiyoo tokko akkasi bira dhufee Tamaa illee kan si nan dabalu. akka viidiyoo takka illee illee si dhufee si wajjin marree jee Isaa dhufa wajjin akka deema. amma ittiin hima bakka dalagaa bakka takka wajjin dalagnaa mi? Kalaas yeroon viidiyoo mara dhiyee deemu dalagaa irraa qabaame dalagaa illee asii booda Arabni illee akka dalagaa irraa bu'u ittiin ittiin dhiibu ittiin himan. Isatti. Ee. Isan nan galchu waa'ee dhiiraa keessa. Ee bar siin galchu sanii. Arraan booda illee akka viidiyoo takka ittiin mare irratti mare ni himan. Tiyyaan beekanii fi immoo abbaan fedhees nan dhorku haadha abbaan kiyyaa nan dhorku. Haadha abbaan keessan dhorku illee naan siin dhorka. Ayyee na dhorkuu hin dandeessu. Ee ka qaalii haadha abbaa siraa qabe sinnaa siraa qabaa. Narraa hin qabdu tokko. Hayyee sirraa hin qabuumi? Hayyee akka isaati darsa kee guurratteeti ammarraa boorsaa kee fudhattee gabbaata. Wayiniin hin deemne duba. Boorsaa kee fudhattee ammarraa gabbataa siin jedha. Ammarraa hin deemaniin hin deemne. Numa deemtee waan kalaas dhalaa fakkeenyaaf qaalii jaarsi jiru goone maa garteemi? Ansanuu hin barbaadu. Sirraa deemeetiin si garsiisa gaafa. Marraa hin deema malee ililliin dhiisu. Naaf ililliin mana tokko walii kireeffanneeti akka jaarsaa jaartii sanitti wal bira jiraannee si garsiisa. Isii bira dheeytee tuqqisan isii fiddee fiddee walii waraabdee as baaftee kunoo jaarsa kiyya kanaa jetteen yoo dhalaa wal fuudhuu taate. Amma Arrata akka asirraa hin baafne. Akkas sandaachuu banaan amma kai boorsaa keetii filas kenna. Ammaan sir anuu niin fudhadha. Kayya kalaas fudhadhu kutirara. Naafi diiku akkas taanaan yaaboo. Aboo kee fudhadhu turan gaamma yaa kee nan aarsin Naafi itti wallah. dhufa. Amma mee harka osoo sitti hin baafne kayti boorsaa kee fudhadhu ati. Deemanii arafaatan goggodhimmee niin deemanii hin deemsin jenna. Kanaafuu obboleessa. Ati inumaa ejaan dhuga boorsaa fudhadhu deem jechu jira. Boorsaa mee ol kaatee fudhadhu abbaan anaan si fudhatu. Fittiin kijibin mee. Hoo. Fittiin kijibin. Kanaan fuuni kanaan qabdu fudhadhu deem boorsaa. Ay koo maal kan sani Kai maraatti. kai fudhadhu deem boorsaa. Ay arafaata goggodaa. Kalaas kai. Niin hin deemne Kai, dhuga hajiru. Suuraa hin deema. Ati illee fuudhi tan Niin fuudhaa deem dhalaan Duniyaa fuudhaa. taakka isi taafaan dheerattu duniyaa sii fidduuti fuudhi. Dhalaa deem dhalaa baala kekkitee deem nu duraanuu hojii jiraachuun barree deem koti. Niin fuudhaa deema. Deem ulaa mana kanaallee irraan booda dhuftee ulaa mana kanaallee harkaan hin qabatin. Akkasii daawwattoota keenya liinaan kun ililli irraan hafu jetti. Mee isin illee waan jettan komentii irra barreessadha. Yaada kiyya kanarratti isin akkamii yaani? Ililluma sana yoo wajjiniin du'aa ismaan jaarsa godhadhaadhaan jettee kaatee na bira hartee kuttee illeen piraankiidha yaadni kun ittiin himne piraankii yaani naafuu hayyamtu piraankii yoo hin jeeni boorsaa duraanii achi kaadhee akkasitti baatee kuttee isin hin jaa. Share like godhuun dagatinaa koomentiinis nu jajjabeessaadha. Warri ammoo na deeggartanis mee achi irratti komentii barreessaa tumachuma irra barreessaa mee yaadni kee sun hin taaneef hin taane akkasii ammoo warri amma dura illee warri komentii naa barreessite warri na arrabsite illee ni jirtanii warri na jajjabeessite illee ni jirtanii galatoomaa isin hin jaa hundi keessanuu loof qabdan.